السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا ردفتوتا بنوسا كينا صور من حياة الصحابيات، سبق ربي نقي ولتنو ديبسي، الحمد لله. Akkuma yaadannu, seenaa keenya kutaa shanaffaa, seenaa Khadiijaa kutaa sadaffaa keessatti, barumsi keenya seenaa Khadiijaarraa radiyallahu anhaa wa ardaa ummahaati ilmu'miniin. Isiin tun zabana jaahiliyyaa keessatti fadlii isiin qabdu waliin haasahaa turre. Ergasii ammoo Rabbiin manaama keessatti gammachuu wahii agartee, gammachuu san osoo eeydu turte jechuu walii dubbanne. Gammachuun isiin argites, akkuma seenaa keenya dabre keessatti yaadannu, nuurri takkaahuu ifaan aduun dhufeetiin mana isii seenee moggaa isii hunda ibsa jechuu agartee, ilma abbeeraa isii Waraqat ibnu Nawfalitti dhayxee, inninis nuurri sun nabiyyii aakhira xumuraattu mana kan kee seenaa jira jechuudhaan isii gammachiise. Yoo Rabbiin dhugaa sii taasise jedheeni, achi duratti maqaa nabiyyii boodaa ergamullee barattee jirti Khadiijaan. Ahmad jechuu Rabbiin kitaaba Injiil keessatti waan dubbateef jecha, nabiyyiin boodaan ergamu maqaan isaa Ahmad jedhama jechuu waan beeytuufi, akkasuma ammallee gammachuun tun badaa yoo manatti dhufti jechuu teettee ka eeydu turte isiin. Osoma akkasitti eeydu, namni kamuuyyuu caalaan ummata Qureeshii dhufaniillee yoo isii nikaa hidhachuudhaaf isii dubbatan hundaahu, heeruma barbaadu jedhaatumaan ofirraa deebisaa turte. Osoma akkatti jirtuu, gaaf tokko Khadiijaan seenaa Nabi Muhammadii kanaa dhageette sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad hogguu guddatanii dargaggoomanii je'an, ilmi namaa hundi waan isaanii dubbachuu eegale. Xiqqeennuma isaanii irraa mu'jizaa guddaadhaan guddatani. Gaafa dargaggooman ammoo amiin jechuudhaan beekamani. Amanamaa namaa jechuudhaan maqaan amiin kun moggaafameefi osoo Rabbiin beeksisa ittiin godhinu. Gaaf tokko ammoo Khadiijaan tun xabi'aa isii irratti mallaqa guddaa qabdi. Qureesha keessaa qabeenyaan beekamtuudha. Isiin tun mallaqa ofii kana namatti kenniteetiin ittiin daldalan jechuu. Ummanni Qureeshii kun nigdii qabdi hedduun isiidha. Biyya Makkaa kanarraa ka'aniitiin biyya Shaam deemanii, achirraa asii meeshaa fidanii achi gurguratanii, achirraa illee fidaniitiin Makkatti gurguratan, akkatti jiraatan. Isiin tun mallaqa ofii tana namatti kennitee, isaaniif herreeguudhaan meeshaa itti kennitee, asii bitanii deemanii achii gurguranii, achii ka biraa fidanii galanii isitti kennanii, isiin ni gurgurte jechuu meeshaa kana. Ergasii nama mallaqa itti kennite kana ujuraa isaa herreeydiif jechuu. Mallaqa ofii kana nama hundatti akkatti kennite jechuu isiin. Gaaf tokko osoma akkanatti jirtu, Khadiijaan Nabi Muhammadii kana sallallahu alaihi wasallam, nama amanamaa wahiitu, dargaggeessa wahii jira, amanamaan kan haqni namaa illee isa biratti amanamtu, kan akhlaaqni isaa gaarii tahe jechuu dhageessee, ergasii yaamteetiin naa yaama jetteeni, yaamtee itti haasoyte. Maal jetteen? Ani ammallee amanamaa namaa jechuun si dhagahe. فعرضت عليه أن يخرج في مال لها إلى الشام تاجرا وتعطيه أفضل ما كانت تعطي غيره. Amanamaa tahaa, amanamaa namaa ta'uu si argee jira, si dhaga'ee jira. Mallaqa kiyya sitti kenna, biyya Shaam dhayxeetiin achi ittiin daldaltaa, mindaa waan namaa kennu ol siif kenna jechuu itti haasoyte. Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Ergasii Rasuulillee tole jedhaniitiin qeebalan. Mallaqa fuutee itti kennite, Rasuulli meeshaa bitanii asirraa deeman jechuu gara biyya Shaamiititti. Hogguu deeman kana adda isaanii gad hin dhiifne garuu. وأرسلت مع غلام لها يقال له ميسرة. Gabricha wahii qabdi isiin, gabricha ofii kana wajjiin ergite. Deemaa biyya Shaam jettee. Biyyi Shaam jechuun biyya Filisxeen, biyya Sooriyaadha, biyyoota kanneen hunda wal qabata jechuudha. Ergasii Rasuula Rabbiititti mallaqa kennitee gabra isaa tokko, gabra isii tokko wajjiin ergite, Meeysaraa kan jedhamu wajjiin. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam ni deeman. Meeysaraa kana wajjiin deemanii biyya Shaamii gahan. فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم في ظل شجرة قريبة من صومعة راهب من الرهبان. Biyya Shaamii hogguu gahan, Rasuulli istiraahaa godhuudhaaf Meeysaraan asuma taahi jedhaniitiin isaan xiqqoo isarraa achi siiqanii muka wahii jala taa'an. Eegasii Meeysaraa kanatti hogguu badhee taa'u, Rasuulli dhaqanii muka wahii jala taa'anii, iddoon isaan qubatan kun goojjoo wahiitti jira. Goojjoo raahibeedhaa, nama addatti bahee Rabbii ufii gabbaru wahii. Goojjoo badhee ijaarateetti Rabbii ufii gabbara. Namtichaan Rabbii ufii gabbaru raahibeen kun dhufee Meeysaraa kanatti, "من هذا الذي من هذا الرجل الذي نزل تحت هذه الشجرة؟" Eenyu namni muka kana jala taa'e kun, eenyu ni jedhee dhufee Meeysaraa kana gaafate, namtichaan Rabbiin gabbaru goojjoo ijaarate. قال له ميسرة: هذا رجل من قريش من أهل الحرم. Kuni gurbaadha Quraysh irraayi, warra harama Rabbii irraayi, warra beeytii Rabbii irra galu irraayi je'een. Jennaan maal jedheen namtichaan raahibeedhaa kun? ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي. Takkaa asiin duratti muka kana jala namni biraa hin teene, nabiyyii Rabbii malee namni muka kana jala taa'u hin jiru. Asiin duratti nabiyyii qofatu muka kana jala taa'e malee namni biraa taa'uu Rabbi aanjessuufii jedhe. Subhaanallah. Ergasii Meeysaraan sammuu qabatee dubbii tana ka'anii Rasuulli Rabbii illee deemanam. Dhaqanii suuqa dhaqaniitiin meeshaa fidan kana gurguraniitiin, ka achirraa bitatanii galanii illee bitataniitiin kadhatti deeban gara biyya Makkaatitti galuudhaaf. Deemsi kun deemsa sa'a yeroo guyyaa baay'ee fudhatu jechuudha. Gara ji'aa jala fudhachuun mala. Ergasii meeshaa ofii kachirraa bitatanii galan bitataniitiin gara Makkaadhaa as deeban fuulaan. Seenaa garii keessatti hogguu odeeffamu, Meeysaraan kun mu'jizaa hedduu argee je'an. إن كانت الهاجرة واشتد الحر يرى ملكين يظلانه من الشمس. رسول ربي duubaan deemanni, Meeysaraan kun Rasuulli fundura deemani. Hogguu aduun oo'itee jettu, malaayikaa lamaa wahiitti dhufeetiin ka gaaddiseessu argaa je'an. Meeysaraan kun Rasuula Rabbii kana malaayikaan lamaa dhufaniitiin kooluurra qabanii ka gaaddiseessanii fi deeman arga jedha. Ajaa'iba godhataatiin faanama deemaa gale. Ergasii deemanii deemaniitiin gara biyya Makkaatti galan jechuu. Duniyaa tana fuudheetiin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam meeshaa achirraa bita kana fuudhee fideetiin Khadiijatti kenne. Hogguu kana tirfii asii dhaqaniin illee tirfii guddaa waan duraan silaa nama kaawwan kennitu caalaa, meeshaa asii fidanillee duraa caalaa tirfii guddaa fide. Ammallee ka Rasuulli achii fidanii galan kun illeen waan san caalaa, waan bitamee san caalaa dachaa tirfii fide. Ergasii Khadiijaan hedduu gammadde. San qofaa miti, Meeysaraan gabrichi isiidhaa kun seenaa waan Rasuula Rabbii hogguu deeman wajjiin ta'e kana hundaahu, waan namtichaan raahibee jedhellee, malaayikaa isaan gaaddiseessaa deemu kana hundaa itti himee, Khadiijaan gaaf kana gammachuun guddaan isii seente. Gaaf kana manaamni isiin manaamtelleen Ka ilmi abbeeraa isiidhaa isii hiike kun maarree nama kanaa miti, nama akkanaatii miti, namni ni naa hime sifa akkanaatii miti, maqaan isaallee Ahmadi jedhe, Ahmadii kun Muhammad makana jechuu qalbii isiitiin gammachuu irraa of wallaalte isiin jechuu, hedduu gammadde jechuu. Khadiijaan barakaa isaaniitii fi sifa isaanii irraa hogguu Meysaraa waan seenaa waliin ta'e kana hundaa odeessu, namni isiin barbaacha heeruma diddee deertuuf kana ta'uu oolu jechuu qalbii isii keessatti sabate jechuu. Ergasii meeshaa kana gurgurtee mallaqa guddaa kennitee fi rasuulli rabbii deeman. شغلت خديجة بأحاديث. Ergasii Khadiijaan qalbii ofii kanaan hedduu mirqaantee hedduu shaagalamte. Oduu Meeysaraan itti haasawuu fi seenaa isaanii kanarraa hedduu shaagalamte. Baada sanii ammoo akkamiin nama kanatti heeruma, karaa kamiin isaanitti heeruma jechuu qalbii ufiitiin hedduu takka yaada keessa seente. Booda hoo fuutii isaaniitii fi fuutii ummahaatil mu'minin Khadiijaa akkam tahe, karaa kamiin gammachuu kana honga gahuu dandeesse Khadiijaan kan jedhu, inshaa Allah seenaa keenya dhuftu irratti inshaa Allah kan qabannee walii dhiyaannu ta'a. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.